Kan karaan ishii beekkate sinollee na dhiiste boqotte. Nagaan waaqayyoo bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Washama akkam jirtu kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota YouTube shamuun isiniin jira. Hundumti keessanuu nagaa fayyaa keessan isiniin jecha. Egaa mee guyyaa har'aa seenaa tokko wajjin ilaallaa. Seenaa shamarree takka naaf qoodira. Seenaan kuni seenaa dhugaatii. Egaa jalqaba irraa kaasanii haga xumuraatti yoo dhaggeeffattan waan guddaa tokko akka irraa barattan abdii guddaan qaba. Shamarreen tuni akkasitti gaafa seenaa seenuu ibsitu gosa lama tokko lama dhumachuun isoo danda'a. Haga xumura isaatti yoo dhaggeeffattanii ergaa guddaa waan qabu waan irraa barattu jedheen yaada. Jireenya biyya lafaa kana waan ta'aa jiru waan nama mudatu bu'aa bahii ilmi namaa keessa dabarsu wanta hedduu waan ta'eef jechuudha. Akkasitti shamarreen tuni ani maqaan koo Dammaan jedhama, dhalattuu Shawaa Bahaati. Egaa ani maatiin kan koo akkuma nama kamiyyuu kaadhimatanii akka aadaa Oromootti jaarsummaa manguddoo hirkatanii haati fi abbaan ishee kan itti wal fuudhanidha. Egaa haati fi abbaan kan koo erga wal fuudhaniin booddee haati kiyyaa mucaa jalqabaa ni ulfoofte. Erga ulfooftee booddee mucaa jalqaba akkuma ulfooftee mucaan isheen garaa qabdu akkuma deessin hin guddanneef innis gara hireesaa harkaa deebi'e. Achiin lammaffaa anaannaa argatte. Gaafa anaannaa argattu anaan mucaa ishee ta'uu kan koo hin amanne turte. Yeroo kamiyyuu akka waan yoon ba'u hin galleetitti waan na laaltuuf yeroo baay'ee yaadni ishee anatu mucaa koo irra hin jiraanne moo maaliif garaan koo akkas na hoora jetti yeroo baay'ee. Ira deddeebitee Dammaantoo akkam taatee laata osoo ani bira hin jiraanne garaan kan koo isumaaf na hoora jetti yeroo baay'ee waan kan koo kana deddeebitee ni dubbatti turte. Egaa yaa ta'u malee waan garaan namaa hooru kunis hin hafu. Ani abbaan kan koo ijoollummaa isaa kaasee haadha hin qabu ture. Abbaan koos haadha hin qabu. Abbaan abbaa kootis akaakayyuun kuullee haati isaa ijoollummaatti kan irraa duute. Abbaan isaas hiyyummaatti guddate. Qabeenya dhabanii osoo hin taane namni isaan ittiin kunuunsu waan hin jirreef qabeenya yoo namni ittiin si gargaaru hin jiraanne kan kee ta'ee wanti si fayyadu hin jiru hagaatii dandeessee ittiin of hoogganuu dandeessutti jechuudha. Egaa abbaan kiyyasii abbaa dhabuudhaan kan ka'e abbaan isaa immoo akka haadha dhabee rakkataa ture sanis osoo yaadatee abbaa kan koo akkasiin bira dhaabbatee jajjabeesse osoo hin taane erga innis abbaa maatii ta'ee haati tiyas erga duutee naara bira jalqabas waan qabuufi abbaa kan koo garagaleetu isaan ilaallee haati kan koo haati isaa obboleessa tokko qofa wajjiniin addunyaa kanarratti isaanis ta'e isaan biraa boqotte. Yaa ta'u malee haati isaatis erga boqottee hiyyummaaf dararama guddaa erga guddatee haadha kiyyaan wal fuudhee jedhee booddee haadha kan koo akka haadha manaatittis ni ilaala ture. Anaan immoo yeroo hundaa yeroo kamiyyuu mataa isaa irratti na baatee deema. Anaan lafa nan kaa'u jaalalli isaa anaaf addaadha. Abbaa akka kanaa ayyaan taatu argata nama jechisiisa. Yeroo akkasitti ijaan laalamu jechuudha. Egaa yaa ta'u malee obboleewwan kan koo haati kan koo amma deebitee gaafa mucaa sadaffaa ishee ulfooftu hooruun ishee naaf yaadda'uun ishee maal akka ta'eef hin beeku hamma achitti dhufe. Egaa namoonni yeroo san ishee wajjin dubbattu ergan jabaadhee booda gaafa natti himani ani dhaladhee mucayyoo waggaa 3ti. Mucayyoo waggaa 3ti erga jabaadhee wanti nani beeku tokko hin jiru. Akkasittiin naaf galee waa'ee haadha kee amma taa'eyyuu yaadu wanti ni yaadadhu tokkollee hin jiru. Garuu akka haadha gaarii taate namoonni baay'een natti himu akka naaf jettee yaaddoftu akka naaf jettee dhiphattuudha kan isheen kan dubbatan. Abbaan kan koo immoo hedduu na jaalata yeroo baay'ee mataa isaa gubbaarratti lafa hin deemu osoo hin taane mataa isaa gubbaatti na baatee naan deema. Yaa ta'u malee haati kan koo gaafa ulfa sadaffaa da'uudhaaf jirtu waan hin yaadamne waan hin eegamne hin dhukkubsanne garuu gaafa da'uudhaaf jirtu mucaa sadaffaa irratti na jalaa du'aan boqotte. Egaa yaa obboleewwan koo guyyaan natti dukkanaa'e ani garuu ijoolleedha waan ta'eefis gaafa namoonni bo'anii gamaa gamanaa iyyanii mataa qabatanii bo'anii ani nan taphadhaan ture. Waa'een haadha kootii naaf hin galle ture. Guyyaan natti dukkanaa'uun erga isheen na bira dhabamte irraa kaaseti. Yaa ta'u malee akka akkasitti natti hin dhiphanne natti cinqiin guddaa natti hin nagaamnes warroonni ollaatis yeroo sanii na guddisuudhaaf baay'ee tattaafatu turan na gargaaru yeroo baay'ee
mana isaaniitti fuudhanii naan galu akka wantoota yeroo ijoollummaa kootti yeroo daa'immaa kootti na fudhatti takkittii mucootii waan jettuuf yeroo baay'ee ofitti na fudhatti garuu abbaan kan koo dura saalan qabu qoommaatti guddate waan ta'eef wanti godhu wanti biraa waan hin jirreef carraan biraa waan hin jirreef fuudhuuf murteesse gaafa haadha manaa lammataa fuudhu haati manaa lammataa isaa immoo akka ilmoo isheetitti na laalti hedduu na jaalatti gaafa warra isaanii dhaqxu fuutee naannaqxi hedduu kana akka naada kan koo yaadanitti na guddisaa turte egaa yaa obboleewwan kan koo haati nalinii dhagaa waqaramin jedha Oromoon gaafa mammaaku isiinis erga xiqqoo bubbultee ulfataateen booda daa'ima argatte anis xiqqoo jabaachatiin dhufee gaafa waggaa 5 ga'utti akka horii eeguuf gara horii bobbaasan yoon horii bobbaasan anatu horii duuka bu'a egaa karaa fageenyi isaa sa'aatii tokko walakkaa ol deemsisuun deemee horii obaasan ture akkuma jabaachaa dhufeen natti jijjiiramaa dhufan abbaan koos haadha manaa biraa fuudhee waan qabateef jaalalli naaf qabu sunis kan duraanii caalaa hirrachaa dhufe ijoolles waan qabuuf jecha waan na dagatee waan na lasaatee iyyuu ittiin fakkaatu natti fakkaataa gaafan taa'ee yaadu yoo manaa ba'uu ganama hojii manaa na hojjechiifti jaalalli duraanii sun bakka dhaqeen beeku ilmoo ishee erga argatteen booda anaan nagatte duraan dugdasiitti kan na baattu maatii si biraan kan na dhaqxu na dhiiste deemu jalqabde hiriyoota koo waliin kanan taphadhu hiriyoota koo irraa na dhoowwanii osoo horii eegaa jiru tokko tokko qalbiin ijoollee waan taateef irraan fadhee horii gateen mana hiriyoottan kooti deeman ture garuu abbaan kan koo mataa irratti kan na baatu sana osoo hin taane halankeedhaan na dhaanuu jalqabe namni lakkii dhiisi maaloo mucayyoon tuni daa'ima umaa hin beektu hin jiru namoonni badee gaafa na dhukkubsatanii maaliif loltaan jedhanii ishiin mucayyoo kiyya daa'ima kiyya isin maaltu isin ga'ee jedhaan kanaaf namoonni baay'een dubbii kana itti siqanii dubbachuus ni sodaatanii abbaarra itti naannus kan jedhan ni dhiisanii anaan guyyaan duraan osoo hin taane yeroo kana natti dukkanaatu dhufe warra akka hootiyaa yoo nan jalaa badee dhaqee halka sanin buluu dhufeen na fuudha horii namni naaf eegu hin jiru jedha waan ta'eef egaa yaa obboleewwan kan koo ganama manaa hin hojjedhee galgala horii duukaan oola galgala yoo nan galee osoo wanti tokko bade ta'ee ijoollee ishee balleessite yoo ta'e ishiitu balleessaa jettiini abbaan kan koo maaliif balleessite jedhee osoo balleessa sun kiyyallee ta'e na gorsuu osoo hin taane osoo addaan hin baafatin anaan dhaana ture haga lubbuu koo baasutti malee humtuu isatti nafne namoonni baay'een abbaan namaa gaafa nama jaalatu gaafa haati kan kee harmeen kan keessa jirtu qofaadha maaliif hin jennaan haadha jaalatanii ilmoo furii nungatanii jedhaa miti Oromoon yeroo mammaaku kanaaf anaan mucayyoo mataa irratti na baatu sanii har'a lafarrattuu akkan jabaachaa dhufeen ijaan na arguu kan koo jibbe egaa wanti kun maaltu jira bakka nagus nan nabe guyyaanis natti dukkanaa'e guyyaa nan bu'aa halkan nan bu'aa boqonnaa hin qabu hojii mana keessaa jabaachaa akkuma dhufee natti baay'achaa dhufe osoo nani lakki maaloo amma yeroo kana muddamaa yeroo natti darbe jedhanii abbaa keetittan si hima naan jetti waan ta'eef anis uleenis dirra kan koo nyaatte anis uleettiin nama bareen ta'e booddee osuma isaan naan jedhaniyyuu dhaga'uu hin didee abbaan kan koo garuu ulee natti jabeessatoo dhufe kanan itti baqadhu na wallaale warra akka otoo yoo naqe na fuudha warra obboleessaa yoo naqes na fuudha kanaaf wanti godhus waan hin jirreef obseetuma jiraachuu eegalee hiriyoottan kan koo gaafa baratan anaan horii keessatti kanaanuu galatan qabu kanarratti nan tumamaa abbaan ofii dhuguma akkas nama godhaayii nama jechisiisa rakkoo ofiisaatii keessa darbeetti guddatu sanis ni irraanfate gidiraa keessa darbe san ni irraanfateetti garuu anaan mucaa isaa akkasittiin dirra kan koo ulee nyaachisa ture egaa akka aadaa Oromootti haati takka gaafa duutee obboleettiin ishee yoo jiraatte obboleettii ishee kennuufi yeroo sanatti obboleettiin haadhatii xiqqoo waan turtee fi ishee eeggachuu waan hin dandeenyeef haadha manaa biraa fuudhee garuu akkuma anis waggaan kan koo dabalaa deemuun obboleettiin haadhatii jabaachaa dhufte egaa isiinis jabaachaa akkuma dhufteen abbaa kootti waan heerumtuuf boru laata giseesii mana koo dhuftee anaafis naaf dabartee laataa kan jedhu keessa kootti uumamaatu dhufe
yaa ta'u malee keessi kan koo gammachuu hin qabu. Abbaan kiyya nama umuriin guddachaa deemudha. Ishiin garuu daa'ima xiqqoodha. Umuriidhaan hagas mara baay'ees walirraa hin fagaannu. Maaliifiin qotusuu haadha tootii waan taateef jechuudha. Egaa yaa obboleewwan kan koo seenaa kan koo kanarraa akka waa barattan abdii guddaan qaba. Seenaan kun inni xumurame osoo hin taane yeroon isaa sa'aatiin isaa waan dheeratuuf jecha kutaa lammaffaattiin qabadhee kan isiniif dhiyaadhu ta'a. Seenaan shamarree tanaa maal ta'e na laata? Abbaan ishee yeroo haadha manaa biraa fuudhe obboleettii haadha isheedhaa fuudhe gammachuun jiraatti laata? Sanii asitti hoo osoo haadha manaa sanii fuudhin maal taati mucayyoon tun jettanii yaaddu? Yaada keessanis saanduqa komentii irratti nu barreessaa jechaa kutaan itti aanu dabareen itti fufa waan ta'eef obsaan nu eeggadhaa isiniin jechaa waan akka kana turtanii dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa isiniin jedha. Eebbifamaa.